Ayyaana Idil Adhaa Arafaa waggaa 1447ffaa sababeeffachuudhaan dhaabbileen tola ooltota, Waldaan Gargaarsaa Islaamaa Itiyoophiyaatii fi Eejensiin Misooma Musliimoota Itiyoophiyaa waloon ta'uudhaan kutaalee hawaasaa harka qalleeyyii ta'anii fi naannoo Masgida Sharaa Jamoo lakkoofsa 1tti sagantaan maaddii qooduu gaggeeffamee jira. Aadde Leeyilaa Sammaa jiraattuu magaalaa Finfinnee naannawa Beheera Tsiggee yoo tahani, dhibee sukkaaraa akka qabanii fi galii dhuunfaa isaanii akka hin qabnee fi baasii ayyaanaaf isaan barbaachisu waan ittiin bitatan akka hin qabne himanii, Rabbiin immoo karaa harka arjoomtotaatiin na yaadatee jira jechuun ibsu. ይህንን ስጦታ ስላበረከታችሁልን አላህ ሱብሃነሁ ወተዓላ ኸይር ጀዛችሁ። Deeggarsa nuuf taasifameefi warra nu deeggare Rabbiin galata isaanii haa galchuufiin jedha. Ani dhibamtuu dhibee sukkaaraati. Galii dhuunfaa waanan hin qabneefi ayyaanaaf baasii na barbaachisu hin qabu. Rabbiin gara namaatiin gargaarsa kana akkan argadhu na taasiseera. Alhamdulillahi. Kutaaleen hawaasaa maaddiin qoodameef birootis gumaata isaaniif kennamee fi arjoomtota galateeffatanii jiru. ያለው ለሌላ አካፍሎ አብሮ እንደዚህ መብላቱ። Kan qabu warra hin qabne waliin qooddatee dabarsuun barsiisaa amantaa Islaamaati. Harka qalleeyyiin bifa kanaan deeggarsa argachuun hojii Rabbii jaallatudha. Dhugumatti hedduu nama gammachiisa. የተመሰገነ ይሁን ይህንን ደርሶ ያየው። Galanni Rabbii tokkichaaf haa ta'u. Carraa kanayyuu kan argate muraasa. Nuti warri deeggarsa kana argannee Rabbii fi warra nu gargaare hedduu galateeffanna. Daayirektarri Waldaa Gargaarsaa Islaamaa Itoophiyaa Obbo Ahmad Mahammad naannoo Oromiyaa, naannoo Somaalee fi magaalaa Finfinneetti ayyaana Iidal Adhaa Arafaa sababeeffachuun hawaasa harka qalleeyyii 12,000 ol ta'anii fi maaddiin qoodamuu ibsanii jiru. በአጠቃላይ በዛሬው ዕለት በአሁኑ ሰዓት በተለይ ሶማሌ ክልል ኦሮሚያን Waliigalatti naannoo Somaalee, Oromiyaa fi as Finfinneetti hawaasa harka qalleeyyii 12,000 olii fi deeggarsi Uhudiyyaa laatameefii jira. Iddoo amma nuti jirru kanattuu abbootii warraa 3,000 oltu deeggarame. Deeggarsa kana nu qaqqabsiisuudha malee dhaabbilee fi namoota dhuunfaa guutuu addunyaarraa nutti ergantu jira. Hojiin keenya amaanaa nutti laatame qaqqabsiisuudha. Amaanaa kana hawaasa keenya harka qalleeyyii biraan yeroo geenyu boqonnaa arganna. Gama biraatiin Daayirektarri olaanaan Eejensii Misooma Musliimoota Itoophiyaa Obbo Juneeddii Sa'id guyyaa ayyaanaatti namni hunduu qixxee gammadee akka dabarsuu fi hawaasa harka qalleeyyii deeggaruun Rabbii fi nama birattis gocha jaalatamaa ta'uu fi bu'uuruma kanaan sagantaan maaddii qooduu kuni qophaa'uu dubbatanii jiru. ሁሉም የማህበረሰብ ክፍል Kutaaleen hawaasaa hundi ayyaana kana gammachuun akka dabarsu gochuu Rabbi hedduu jaallata. Iid Arafaan guyyoota sadan kana itti fufuun kabajama. Amma dandeenye harka qalleeyyii keenya deeggaruun gammachuun waliin dabarsuu qabna. Kanaaf hojii kana hojjenna.